Kottaa kottaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Haala ajaa'ibaa kana soomana dhuma isaati dariiqaa itti goonuu waliin laallaan isin jaa. Karaa salphaa kana share godha obboleeyyan keessaniif. Warri chaanaala kanaaf maatiin ta'iniif subscribe godha, maatii ta'an isin jaa. Like, share akka nama bira ga'u. Na wajjin turtii gaarii. Karaa salphaa kana godhama nyaata mimmi'aawaa akka ajaa'ibaa kanaan isin jaa. Bismillah, akkuma agartan Snickers habba 3, biskuuta kana yaamaammaa jaaniini firii 8, yani hanguma saanan isin geessu. Kunis crème caramel, kaanis Dream of gishxaa, biskut shaahii abba takkatti gootanii jechuudha. Yani hanguma feetan, saanaan xiqqaa waan ta'eefin tokkotti godhee jechuudha. Saanaanis kan inni godhuu deemu kanaa jechuudha. Saniifuu qiyaasa saanaa xiyyaatiin goradhee jechuudha. San booda aannan saanaan ni naqadha, biskut shaayii keessa kakkaayuuf jechuu. Karaa kanaan aannan dilasillee miti akkasii. Buskuta kana yaamaamaa kana maqaa isaatiin yaamaamaa beektanii, buskuta keeka yaanii inni akkuma achirra barreeffamee jiru kun haala kanaan babbantanii achirra guurtanii jechuu. Karaa salphaa kanaan yaanii daqiiquma waa xiqqoo keessa gootan gandaan dhaquu dandeessan, keessummaa dura kaayuu dandeessan daqiiquma waa xiqqoo takka keessatti. Yaanii karaa laafaa bareedaa kanaan isiniin jaahuun haala kanaan akkana wal qixxeeffattanii san booda ni daakkannaa jechuu. Waan kaan amma gishxaatti goonaa. Gishxaa kana akkuma agartan habba takka. San booda Dream of firii 2 keessaa qabaan abbuma takkaanti naqaa. San booda crème caramel inni nu abbuma takkaa keessa jira, tokkicha santi kanneen akka dhukkee kaasulaan ficaa ficaa jedhaniin. Okay, aannan burcuqqoo xiqqoo takka. San booda walitti daayita fiddeeti akkanatti irra naytaa jechuudha. Maashinaan daayita isin dararuun feene, sagalee maashinaatiin mataa isin wareersu, sanumaaf hin daakee fide. Akkasi kun haala kanaan irra nayxa, irra diddee akkanatti waliin geessaa jechuudha. San booda buskut shaayii fiddeeti aannan keessa kakaessee tartiibaan jechuudha. Haala kanaan san booda akkana kakaayettaa jechuudha. Aannan keessa keessee akka sirraa isa aannan keessatti hin jiine garuu nama xuyixeen akka namatti tuqatutti keessaa baasta. Haala kanaan waliin geessa hunda isaatu. Akkuma agartu kunoo hunda isaa waliin gahee, san booda ono gishxaa cinaatti neexa, kana hodduutti neexu jechuudha gishxaa cinaa. San booda Snickers fuutee habba sadiinuu saanaa kana neexeeti oowwifatta. Meekiroofoonii yoo qabaatte itti oowwifatta, yoo hin qabaanne maqilaa bishaan itti neexeeti keessa keessa oowwista waliin. Haala kanaan si oowwaa, gisee inni si oowwe waliin laayixaa jechuudha. Haala kanaan waliin laayixee bareedaa kana ta'a. Yoo isin beeytanillee share share godhaa, obboleeyyan keessan kan beeyne jira, sanillee naarraa fayyadaman. Akkasi share share godhaan isin jaawun. Akkana waliin laayixan hanga looyizii bichaan haftu, yaani buskunni hundi jiidhee looyizii kurkurfoo bichaa keessatti hafa. Haala kanaan jechuu karaa salphaa kana godhama, yaani waqtiillee direessa namarraa hin fudhatu. Kun akkana fakkaata. Gubbara diddibdaa jechuu, suutatti osoo walitti hin daayine egaa. Suuta kana ragaa akkasi gubba diddibdee firija keessaa jechuu. Laazima qabbanaa'uu qaba. Gisee qabbanaa'e haalaan mi'aawaa das nama ja'a. Buna gubbatti, shaayin ammoo dhuguun hin ta'u, buna gubbatti akkasitti. Haala kanaan kunoo jaahiza ta'e jira jechuudha. Karaa salphaa kana share share godhaa isiniin ja'a. Galatooma, jazaakumullahu khairan. Ramadaan dhuma isaa kariimin isiniin ja'a.